Diinni keenya kan kaleessa nuuf diinaa har'allees nuuf diinuma. Uffata jijjiirrate malee keessi isaatiis diinuma. Diinaa wajjiniin dhuftanii kan har'allees taataniis lafa keenya Oromoodhaa abaduutti hin baatani. Diinni Oromoodhaa kan dhufee bakkayyuuis nu weeraru lafa teenya Oromoodhaa abaduu argee hin tolu. Garuu utuu waan ammaan duras ta'e osoo yaadannu diinummaa keenyas diinummaa isaanii sanis abaduu hin irraanfannu. Lafa keenyuma ammoo garuu teenyumaan jijjiiruu Tulluu Guuleetii fi Jijjigaan amma eessa jiru? Kan sunis hunda irraanfatanii kan biraatti kan yaadanii garuu immoo osoo uummata kanaa wajjiniin akkamii wareertanii? Kan keenya immoo lafa teenya deemne Jijjigaan teenya Tulluu Guuleet garuutu lafa abbaa keenya lakkifnee biran kun ni beekna seenaa fi aadaanis lafa teenya. Waan ammaan durattis taanees osoo ni beeknee garuu uummanni jaarsolaa garuu kan addaallee hin barru. Kan ammaan dura tures gowwaa yooniif ta'eef kan ammaa kana immoo harki namuu tokko irraa baru. Waan duraanii ta'ame hundaas osoo yaadanne gocha namarratti hin hojjenne kan isaan irra hojjetan seenaa ammaan duraatiif gochaa fi hojjetan kan dabare hundaafuu dabareedhaan hojjetan. Kun immoo dhufeetis kaanis kaanis fakkaate afaaniinis kofla inninis yoo si fakkaate atis isaa wajjiniin yoo ni bara diina taate saba kan kee Oromoo akkasitti dhufee waraabeessi si nyaate. Dhugaa Rabbii dubbannee yoo ni waa takka illee ilaalle hoggansi biyyaa ta'eetis kan biyya isaatiifis ilaale biyya ofiitiis ammoo biyya namaatiif laate jijjiirama inni dhufu hin jiru yoo ni dhugaa isaa waakkate kun immoo sobuudha malee namuutu ni yaada. Seenaan si yaadata garuu waan hangaafuu yoo dabres lafa teenya Oromoodhaati abbaan fedhees hin seenu garuutu jijjiiramni kan abbaan fedheetis fidu biyyi teenya biyyuma teenya jaarsoonis lafa teenya amanneeti beekna akkasitti achi keenya. Waa garii dubbannee waa gariis callifnee waan ammaan dura ta'es kan hogguu duraa lakkifnee har'a immoo garuutu maal jechuudhaaf jennee dhiigaas dhangalaafnee lafee meeqa cabsine warreen cinassanii fi kan Jijjigaas ibsine kan Diida Waaleetiifis bakkanniisaas dubbifne uummata keenya Oromoo walitti illee sambifne. Garuu waan ammaan duraatiif kan ammaan duraa dhiisa. Ilmaan Oromoodhaatis ka jaarsootis wal dhiisa. Tolli nu barbaachisu nagayaa nu wayya. Nagayatti deebinee tokko ta'uutu wayya. Diina yooniif dhoynee fageessines karaa tokko ni wayya. Ka'i lafaa ka'i uummanni kiyya ka jaarsoo. Dalgattee taa'uun kan keessan kun immoo nu baasu. Kan keessaa fi alaatis yaada walii babaasu. Kan ammoo lakkisanii tokkummaadha kan nu baasu. Kan ammoo lakkisanii tokkummaadha kan nu baasu. Iyyi iyya dabarsii dawwaroo na dhaggeeffadhu. Walaabuuf bara danqaa yaada kan keetti geeffadhu. Yooniif dubbiin si taasisuu baraates hundattiis illee iyyadhu. Hundatti illee iyyadhu. Oromoof warra sayyoo hundaanis gayadhu. Gaafa lola dhagee Oromoo inni nuu manan taa'u. Diinni gaafa ooga dhagee kan biyya keessaayis ba'u. Warri danqaa fi walaabu yaadni kan hundaatu hundinuu kasaaniif ta'u. Akkasitti dubbanna namoota waan dhaga'u. Sagaleen teenya guddoodha kan akkaanis dubbannus Oromoon biyya hedduu keessa kan isaan yaadannu ilmaan jahan jaarsoo isin hin irraanfannu jaaniitu nu duuba dhaabbatan kan isaanis hubannu. Jaanii nu duuba dhaabbatan kan isaanis hubannu. Cinassan irraayis ka'ee hanga Diida Waaleeti lafarratti hin dhaabbannu hanga Tulluu Guuleeti lafti Oromoodhaati jee namuutu iyyeeti akkasitti deebisuu qaban jecha baatee namuutu. Goonni Oromoodhaa meeqaantamii meeqaan lubbuu isaatti dhabe xiqqaanii fi guddaan ilmaan isaa agabe lafti isaa cicciree kan diinagdee isaa dhabe jireenya isaa guutuu kan asirratti isa gabe har'a immoo garuutu lafa sana akkamitti addunyaa kana dhiisee ajaa'ibsiidhaan tarakkabe. Waa'ee hedduu dubbannee jireenya kan keenyaas laalle warri Diida Waaleet nutis isin wallaalle isinii wajjiniin jirra qabsoo teessanis caalle nama nama caalu goota bakkayyuutu warra bakkanniisa Oromoo kan deebisan diinayyuu akkasiin isaan beekne beekeemii fi hayyuun akkasitti isaan beekan beekeem isaaniin hayyuun. Lolli kan faree dhufuus kan if duuban deebine warri Diida Waaleet dhiirummaa isaanii kan namuutu isaaniif hime daarii mulleedhaas ba'ee kan namuututti hime lolli gaafaanii fitee kan namuu dhahee hime. Warri biyya teenya akkasiin gootummaan isaanii teenya. Jaarsootii jajjabaadhu ka'iitii lafa teetii biyyoonnis jabeeffadhu biyyoonis biyya abbaa keetii abbaan fedhee hundaan geessu deebisi biyya teetii. Abbaan fedhe hundaa geessu deebisi biyya teetii. Kaleessaas diina nu ture har'a immoo fira taha. Huccuu jijjiirrate malee uffata jijjiirrate malee keessi isaa yoom nu gaha. Qoqqofluu isaa laallee hin gammannu teenyee diina jennee dibeenya akkasitti isa eegne. Waan Abdii illee hojjetee Mustafeenis hojjechaa biyya teenyuma irratti wali jijjiirrachaa gocha namootuun hojjenne dhufee nurratti hojjechaa kan amma hayyamnaa laata harka keenya qabachaa. Wayyoo tana dhaggeeffadhaa daawwaa diina ammaan dura kan takkaatis hin ta'in kan taatanii dhuftan kaataniif irraa waan duraaniinis ta'e Jijjigaa keessatti illee ilmaan Oromoodhaa hunda kan saamee ajjeesee muree boolla tokko qotee kan itti naqee awwaale kan lubbuudhaan jiru meeqaantamii kan du'aa isaatillee boolla isaa namoota wallaale. Kana hundaa'uu beeknee osoo niif dhageenyu. Waa halleewu garuutu nuti cal jenneen teenyu, lafaa oli kaanee hanga wal dhageenyu rasaasa keenya malee waan biraa takkallee hin beeknu. Lolli gaafaanii fi tahees walitti iyyaa kaa, Booranaa fi Baaleenis anis kiyyan je'ina, lafti teessanis teenya Oromiyaan kiyya ja'a. Lafaa ka'aati lola hanga guyyaan keessanii. Namootuu cal jechuun qabdan, diinni hundinuu diinni tokko yoo isin laalu diinni biyya guutuu diina keessa. Kan isiniin lolaadhaa jiru osoo xiqqaa guddaan ta'in, bahaa fi dhihaanis osooniif lafaan ka'in, har'ammoo calliftee teessi taanaan boru waan biraa sin ga'e. Waa hedduudhaatu jira kaniif irraas geenyu, jireenya hunda meeqa lakkifnee geenye, meeqaan tamiitu qabeenya isaa hundaas mancaasee dhabee, har'ammoo garuutu akkamiin lafuma isaa tanarratti kan qabu keessatti argate. Wayyoo biyya tiyya, wayyoo jireenya kiyya, hayyuu hundaas ni qabna, beekaadhaa fi hayyuu kan biyya isaatiif dubbatu kan hoggayyuutu iyyuu akkamiin callisee taa'arri biyya isaatiif gabbee dubbachuu qaba waa'ee seenaa isaati. Galatooma. Diina yeroo hundaati kan bakkayyuttuu beektanii, mul'isaayis ka'ee hanga mudhii daawweetti, hidhannoote hidhadhuuti hidhannoote jabeessi. Diina kan kee jeebisuudhaaf hunda keetiis wal geggeessi. Bilbila kee bilbilii daarimuttiis geessi. Hanga jireenya kan keetii lafa tantee jabeessi. Bakka feetee yoo deemtee sadewwii tantee beeki. Diina kan keetii fi fira kee laaliitii addaan beeki. Kanarra isaan fakkaatee barummoo nu fakkaatu. Nu kofla malee garuu inni nu diina sodaatu. Ammaa nutti dhufa inni nu beekate, jaarsoon tokko garuutu namuutiin nu beeka. Jaarsoo tokko ta'uu namuutiitu nu beeka. Soba osooniif hin taane osoo dhugaa dubbanne, nuti jaarsoon garuutu dhugaa keenyaan guddanne, har'ammoo garuutu akkamiin wal hubachuu dadhabne. Diinni ammaan durattis yoom tokko jeenu laale, jaarsoo jahan guutuudhaa bakka takkattis qale, har'ammoo as deebi'ee dhufee yoom jaarsoo bakka lamatti gale, kun Somaalee ta'e kun Oromoo ta'e, kun soba moo garuutu kunnumaan anuma duraa ta'e. Waan hedduudhaas hedduuniif osooniif laallee agarru, warri cinassaniis nuti hundinuu isin garra. Bulchiinsa kan keenya gammannee osooniif jennu, har'ammoo diinni dhufee addaanis nu here, lafa teenya garuutuu hireessii wallaalee biyyoon jijjigaaree jedhu kun maqaa isaa miti. Garuutuu immoo malollee fi malollee kan baroo eenyuun lola kun immoo ol deebisee diina waliin godhee obboleeyyanuma lamaan irra isaa walitti hidhatee kan wal dhawuuf qopheeffate. Kan duraaniin duratti ta'es diinni diinaanis cabsa, qoree qoreedhaan baasan jee akkuma inni ibsa. Kanuma ammaan tanaatis yaada keessanii ibsa, nuti Oromoon tokko akkasittiin isin gorsa. Damba'uu hin qabnu, nuti hundi keenyas tokko. Ilmaan Oromoodhaa, ilmaan abbaa tokko, ilmaan jaarsoodhaa jahan jaarsoo tokko. Dawwaroon hangafa ta'ee beekeetii isaan gorsa. Bilaamuuf birridhaan kan yaada isaanii dabarsa. Walirratti dhaqqabaa karooraa gorsa. Galatooma.